Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hiriyoota tiyya wallahi har'a qallaalii hin qorru. Qallaalii hin qorru. Har'a adda tiyyaa biraazar illee hin jiru. Hiriyoota tiyya bira deemuu heda. Amma hiriyoota tiyya bira deemuuf ka'ee uffata jijjiiradheetiniin deema wallahi hin qorru. Akka biraa kanatti rooba qallaalima kana hin qorru. Hin qorru amma hin deemuu hedaan isiniin jedha. Inshaallah wallaahi hin qorra hin rooba biyya keenya Itoophiyaa qallaalima kana rooba oddo guyyaa sadii hiite halkanis guyyallee hin rooba duumessa akkatti qorru odoo argitanii uf ka balbala ankoo akka ufuu maaliin ni balbala qo'aa jiranii ilaala. Akkamii manni isin ta'e? Ee ho'ifanni amma homaa hin jennu. Ho'ifanni jira. Seenaa kaa seenaa. Lakki seenuu Seenaa buna danfisa. Lakki bunallee hin dhugnu bunallee amma irraa ba'u jira. Ishee. Kiraa manaatii dhufe kiraan manaa sun hin geenne ree maa gadhiftan har'i guyyaa digdamii Meeqa? har'i 28 guyyaa lamaa baatii duraanii irraa qabaa 30 guutee jira maa gadhiftanii gadhiftanii keessa ta'a. Laa jechuun ka guyyaa duraa suni bari hin lakkaa'amne maaliif isin fakkaate guyyaa lama ani mana keessa hin bulle guyyuma mana keessa buluu jammaree irraa malee guyyaa lama akkam isin fakkaate guyyaan tokko guyyaa mana sirreessisiise gibbii guyyaa tokko immoo guyyaa meeshaa guuree galgala gale innaa guyyaa lammataa irraa rakkaa'ee har'a 26 bultii afurii ta'a. Lakki bultii afurii miti ani amma kiraan mana kiyyaa bakka hundattuu asitti illee kanallee si durallee warri duraan keessa jiraataa ture warri duraan kireeffatee itti galee keessa taa'aa ture guyyaa 27 26 taanaan ani kiraa mana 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 naa Namni fidan. tokko namni tokko Ani kan kee kana ji'a ji'a malee hin takka dalagaa. takka eega mana kana galtee baatii 8 keessa jirta guyyaa takka kiraa qajeeltee kafaltee hin beektu. Maali? Duniyaa kafalaa jira na fakkaata. Kafalaa jira kafalaa takkaa kiraa odoo sin gaafanne Barreeffa. odoo An barreeffadhee jira dabtara isiniif fida. odoo an dhufee sin gaafanne naa kafaltee beekta ati kiraa Ani mana kana. keessanii ka isin iddoo jireenya keessanii hin beeku. Iddoo san hin beeku. Ani garuu ka iddoo isin asuftaniitu hin jettan ijoolleetti kennuu immoo hin sodaadha. Ijoolleen isinitti hin fiddu jedhee. Naan kan ta'e yoo isin as dhuftan immoo inni isinii kenna. Iddoo jireenya keessanii immoo hin beeku akkam Amma kun gibbii mi'a mana keessa Ammaal jiru. go'are Maqaa ani awwaa iiraare ani ani kana sirreessuu hin danda'u. Namatu keessa jira nama kireessine jennamu maal jenna? Qarshii keessanirraa ka kiraa isinii kafalurraa muree hoo sirreessisiisuu keessaa hojjechiisinaan jettan hojjechiisuu hin danda'a. Waan saniin gara alaa ani Akkana beekeen hojjechiisiin hojjedha. jedha maal An beekeen hojjedha. Ana keessa galu jira anatu ta'a namni keessa taa'u jira sii miti. Intala siiftu kana wali guurtanii akkam Kiyyaa moo? akkamumatti waan akkanaa keessa jira. Qarshii Ani mana kiyya takkaa gibbii namni akkana godhee hin beeku. Gibbiin kiyya takkaa akkana ta'ee hin beeku. Qarshii kiyyaan dalagsiisa. Ofii of dalagee jira. Ani kiraa kafala malee isiniif hin dalagsiisu. Bara anaa miti kan mana kana keessa jiraachuu jiru si mataa kan Maal ofii godhe keessa manni jiraataa. keessan waa bara. Manni keessanii kiraa akkuma oolnu jiraatu jiraataa jira. Ani Ofii wanta ani keessa taa'u barreessu hin jirta waan mana kana ilaallatu guutuu isaa kana kana qoshaasha kana kana mi'a amma kana kun kun mi'a haamii darabaaftu waan inni fakkaatu laalaa jira. Nama keessa gala jennaa mee mana kana. jiru. Maali darabaaftuma kanaa iyyuu hin beeku ani. Kana waan ta'eef kuni maal mee mee kunniin jira kana kana. Mi'a Ani amma maal kana go'aree sila ani waa qulqulleessuuf itti ga'e ani keessa malee ala hin qulqulleessu. kanumallee xaraguu Ala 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 hin qulqulleessu Ati keessuma amma waan qulqulleessu. gootu. Kanaaf ati beekta akka gaafa mana kana galtee kiraa manaallee qajeeltee naa kafalaa hin jirtu. Qajeeltee sila tirfii barbaaddanu. Qajeeltee kafaluutti hin jirtu odoo sin gaafanne ofiin beektee hin kafaltu. Kana waan ta'eef anaaf ati olii galaa hin jirru baatii dhufturraa mana irraa akkanaa baatu. Kanuma sitti Mootummaan mootummaan namni tokko haga mana argateetiin je'utti ji'a sadi hin hayyama. Ji'a sadi gaafii tokko malee taa'a. Gaafa ji'i sadi uume uftaniitiin keessaa na baaftanii anuu meeshaa guuradhee keessaa baha. Hin jiru lakki seerri akka jedhu hin jiru. La. Manni ani mana kiyya guyyaa 30 irra kan tarre na biraa yoo barbaachisaa ta'e meeshaa guuree fiduutu itti galchu osoo ati keessa jirtu meeshaa kan kee irratti. Kana Meeshaa waan kiyya irratti illee galchuu mirga hin qabdanii. An sitti- Ji'i illee odoo hin gahiin na gaafatu mirga hin qabdanii. Inni haga mana argaa ullee ji'a sadiif dirqama keessan keessa taa'aa. Wanna fe'a yoo ta'e ji'a sadiif keessa taa'uu mirga qaba. Kuni artikilii seera mootummaa heera biyya keenyaa keessa jira waan ta'eef kanarratti ani Humna of sodaa hin qabu barbaadan nama seeraa fida. Ana amma birrii birrii anaa kenni birrii itti ajama. Ama birrii hin qabu boru baankii deemeetini isinii kenna yoo boruu isinii kenne guyyaa lamatu hafaa soddoma soddomaan isinii kenna amma achi wannan hin taane ani hin jedhina. Kana waan ta'eef ana amma kirkirii kan kennu namni ofiin fidee guyyaa 26 Mana keessan hin beeku bara. Manan naa fida. Ofii balbala kana dhufeetii adada baatiin godhu. Ee koottaa Ani ofiin bakka keessan kana gaarii ofiin keessan gaarii. Kana dhukkubirraa ka'ee kira manaa 3000 kana soqaa balbala kana deebi'a. Kana waan ta'eef ani kana booda nama ofii maallaqa kiyya mana lamaan soqu barbaada. Atillee mana kana mana biraa laalladhu rabbiin mana biraa si haa baasu. Amiin. Kiraa manaa Amiin. boru boru anuu Isin ofii sukkaara jettan malee anaan sukkaaressa jirtan. boru ganamaan dhufeeti balbala kana taa'a. Maaliif? Kiraa manaa barbaadachuu kana waan ta'eef ani mana kan akka itti ijaaree asiin gahe anatu beeku. Eessi. Qorii kiyya itti dhabee qabeenya kiyya guutuu itti dhabee isa ijaaruuf jecha. Isin fayyallee itti abuu dandeettanii horiillee itti abuu dandeettanii waa Atarra baay'ee atarra itti akkana abuu dachii dandeettan. rabbii guutuu qoshaashessitee amma kana maal nama maaluma jedhaa yoo amma jara nama kireessee maal jenname kana waan ta'eef horoora akka mala narraa dhaattu si galatoomii. Okey nagaan tura. Nagaan jiraadhu ishii nagaa taa'e. Eshi guyyaa har'i roobi'a guyyaa jimaataa isinii kenna. Jimaata Ee jimaata isinii kenna ee guyyaan keessanillee akkasuma. boru deebi'a boru deebi'a Tole tole deebi'a nagaa. boru deebi'a. Uff ciqiciqima jaarsa kanaa da'abe. Bariina caqacaqan kiraa mana na kireessanii bariina caqacaqanii yana caqacaqanii hordoftoota kiyya akkasumas hiriyoota tiyya ta biyya alaa jirtan wanni martinuu isinitti hafu wama takkaa hin dalagatina wanni isin dalagattan hoo jiraate ila manuma lafuma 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 kaaree meetira dhibba bita'a sharamaan irratti waxxara'a manuma galtanii biyyuma alaatirra galtaniitiin manuma hin kireeffatina mana kireeffatu jechuun salphina guddaa amma guyyaa maraa jaarsi kun uddana galchee naqaa gaafuma caqacaqa gaafuma caqacaqa ofii meeshaa kee gad darbanaan jedha ofii meeshaa kee gad darbanaan jedha ofii meeshaa kee gad darbanaan jedha innaa hiriyoota ta'e wanni isin gorsu waa takkattuu isinii aa maal isiniif fakkate qarshii keessan hin qisaasessina warra keessanitti illee hin ergina nama tokko nama isin jaala alli jettanillee hin kenna lafuma kaarema dhibba bitaatiniin kaarema dhibba bitaatiniin isima irratti jechuu kaarema dhibba sana irratti maa galtanii sharaan irratti woxxaratin of eegga'a galtanii maatii keessanillee walii hin galtan maatii walii walii galuun baay'ee namatti ulfaata ishii wannuma kiyya ka jettan yoo dandeettan kifilii takka irra ijaara'a yoo dadhabdan sharamaa irratti woxxarattanii galaatuma wannuma godha ani hadaraan wanni an isinii aamu yoo jiraate kanuma tokkocha kanuma tokkocha isinii aama ishii nasi'a isinii aama kana tokkocha yoo narraa ageettanii kan jettan amma jaarsi kun ya ufa barii ufa manni isaa ji'a keessatti odoo guyyaa guyyaallee qarshii kennanii fi la'aan jiru kana birattuu bayinaan ja'alle waan kana ta'eef wanna keessan odoo hin qabaatin hin galina biyya alaa deemtanii osoo wanna keessan hin qabaatin hin galina waa baay'een nama mudata akka yeroo achi taa'aniitiin yoo biyyatti galan rakkoo guddatu jira ishii wannummaan namaa ta'u tokkochi hin jiru Ana amma jaarsi kun na gubee na gube inni sukkaara qaba anaa na sukkaaresse isiniin jedhe waan akkanaa kana isiniin jedha hordoftoota kiyya ani isinii aame ofii isinii aame kanarra ga'e akka isinirra hin geenye osoo miila qarshii keessan nama takka hin nyaachisina nama takkatti hin kennina. Ila sharalleen taatu isinii aame an an isinii aame ashi yoo isinii gale isinii haa galu jaarsi kun na gube halkan uf guyyaa uf iya uf bari'u gibbii xureessite ani gibbii koo tokko ta'e hin beeku. Gibbii maalii jedha gibbii keessa hojja uleetiniin namni namoonni hojii hin jiru ani gibbiin kireeffadhe malee kiyyaa miti qabeenyi kan isaa akkanan na rakkisiisin hin jedha. Okey salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh rabbi isinii haa laaffisu.